Nun balleessirree hafuullee teenya. Wallahi Zubeera keenya as gubbaa kale as gubbaa as gubbaa sakaadhee hin deddeema kanatti. Egaa miskiintichi kun nagumaan ol hin deemu. Gonfaa tanan dhaqu, aziziyyaan dhaqu, shifaan dhaqu, dalagaa ta'e gale. Maal godha? Nyaatee dhugee rafee deebi'ee dalagaa isaatti takka. Amma faayidaa bakka bareedduu kana faayanii argaa waan si ajaa'ibsu. Maal dalagde? Gaagumaa fi shaayii qofti. Maashaa Allah tabaarakallah. Yoo haadhumanis anuma dawwala asuma asuma taa'eetiin dawwala iqraanni makiinaa tuqqeetu dhufa. Garaan baasin gaa garaan gaarii miti shaashaa jiru garuu dhiifamaa achi. Kushaappii faa bubbuudha akka kiyyaa kanatti. Ya akhi an garaan qabaame kulle. Mee Garaan qaba wallahi garaan qaba. Booda garaa baaftee ከአገልግሎት ምርጫ ክልል ውጭ ናቸው እንትን Laa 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 nuti laal dhaga'i ani gara sin baasu ji nama qallaa na beeyta duraanuu qalluma malee nama garaa baasuu miti. Ayyee Zubeer keenya galatoom ulfaadhu jabaadhu akkas. Tole jiraadhu kalaas anillee nama. Isaan dubbismee baranaati. Barana si fuudhuun qabaate. Sabboona argee qomaatichi yaa shafoo. Jaa. Eenyuun ol laqame dhiiroo? Maatii kana ol laqa. Namni dhugaan barra makka miidiyaa kana eegalatti jala dhufe miidiyaa kana keessa maatii fi sabboodhaan argee kana wallaahi laazim. Saayiba bara dheeraadha. Dubrummaan isaanitti haqaman sila. Nasruyyee. Ah, Nasru awwadaa isin aqalu buyyi wallaahi laazim I'm so sorry. Bro, dhiifama wallaahi afaanuma gogogaa. Ana si fakkeessanii oduu daraasii odeessanii ah jirteetu narraa muramte nama teessite. Gabbuu rakkoo danda'e hojii yaa maatii qayyeen isaa biyyeen si dhaqe gabbuu rakkoo danda'e hojii rakkoon danda'u. Rakkoon danda'u rakkoon asitti sii haa ilaal. Haganatti haa rakkoo na ala abuuf rakkoo. Rakkoof cinqiin danda'u wallaahi laazim silaa rakkoo silaa rakkoo danda'uu baadha rakkoo jibbu. Meewa viidiyoon as ba'a. Hiree walitti nu fiddee jaalala malee dhabnee. Ah. Ililli jaalalate. Alo, Ahmad. قول لي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخوي أنا يا قلبي فيديو بلندو. يا قادماتي يا هو قادماتي قاسي دبي نمت ميك قادماتي يتاو جرا بغارنا ننيتياو. اللهم صل على محمد. ما أرسلني فيديو بلندو بو قادمة أنا قادمة قادمة أنا قادمة أنا ما هذا إيش جرتا؟ Way sagaleen ta Kuullee Yusuf na fakkaatti. Kuullee Yusuf. عبد. Assalaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waay Kuullee teenya waay Kuullee teenya numa jirta? Jirabbo. Fayyuma qabdaa nagaa? Nagaa nagaa. Nagaa nagaa alhamdulillah kuno. Fayya warra isa Dawaa Afrikaa irraa immoo Itoophiyaa irraa immoo isa irraa. Waay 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 Kuullee. Itoophiyaa Itoophiyaa Itoophiyaa. Gandumaatitti nu dhiiftee deemte jedhame Kuullee teenya. Yaa Rabbi warra Itoophiyaa baaramaa kana isa milishaa waliin qabdee naaf iddoo irratti milishaadha isin. Egaa yaa Kuullee teenya yaa Kuullee teenya milishaa miti qeerroodha miti. Kakadda akka milishaan ta'in kakadda isin roonti bultan halkani. Wallahi qeerroo nuti qeerroo qeerroo Oromoodaa sanu. Sana hoyya milishaan see milishaa milishaa morma tureetiin see dhiifama. Dheeysineetii fi foon ammaa Addis Ababaa dhahine Addis Ababaa jirra. Baratu qaamee si lallaati si yaadnamu. Ah miskiina wallaahi ah warra Itoophiyaa jedhamu wallaahi warra Itoophiyaa. Gaafa Finfinnee dhufan isinitti dawwalaa gabbaa isin. Dhiifama ijoollee teenya inni qoosan hin taphadhaa. An taphachuu nama jaalattu. Gadi isin bulra. Absee kanan naqaa qoye. Obseen kunis takkaan fuudhu takkaan du jijjiirama isaan garra takka Ameerikaan deemu naggaade. Absee Kulle as ba'e viidiyoodhaan. jimaan gurgurachuu jira bar. Ati jijjiirama kana sirraa wallaalee absee keenya wallaalee mee Taacharoon irraa bitaa taacharoon gurguraa jira. Kun amma birrii 100 baase amma asirraa baasaa jira narraa bitaa taacharoo. Mee as ba'e fuula keetiin. Fuulli kiyya jimaa kanarra hin bareeduuti jimaa kanarraa bitaa amma. Aboo abseen an beeku miti gabbu'eeti. Kulle kulle An obsee keenya qacaroo tokkoon se'e gabbu'e. An obsee keenya qacarootiin se'e gabbu'e. Abeet inzil inzil ati obsee keenya qacarootiin an obsaa keenya qacaroo tokkoon se'e wallaahi. Ijoollee gandi fayyaa tokkoon se'e gabbu'e hajimaa gurgutaanaan. Mee abbaleetii akkamiin godhaa dhiiroo? Ah! Mee wanni tokko isa gurbattiin tokko. Viidiyoon as baa gitan siin jee viidiyoon as baa uummataa. Akkana ta'uun kee sila هلو ganama. هلو السلام عليكم يا اختي يا روحي يا قلبي حبيبنا يا قلبي أنا. كيف حالك كيف حالك؟ والله أنا بخير. Hankanumaan beekaa yaagaa hankanuma barsiifte hankana barsiifte chinaayide. Atte Ati maa kaasu iddoo na jalaa ete sittumee sittumee. waan ati barbaaddu si duraa dhufee bartanaafe. Taa'ee kulle nama waliin hin dirini. Dhumaatiin xiyya na jaalattin hin beekan obboleettii isiiti. Eeha. Wayi fayyaan qabdu se. Akka biyoo ara nashaata qabdu immoo ara kokkofli kokkofli siin jaa. Har'a nashaatan qaba. Har'aan tara guyyaan guyyaa ajaa'ibaati. Ijaan waan bareedduu si arge moo kam? Moo gurraa waan bareedduu waan gaarii si dhage? Waan takka takka argin hin gammadaa beeyte. Fuulduraa si mul'atti har'a. Waan akka maallaqa. Maallaquma moo waan birooti? Haa? Afaan Oromoon beektu beeyte caccabsita. Afaan Oromoo ani makmaasa makmaasa isin makmaasa hunduu anaa mika barreesse. Darbabuu nama beektu waan dawwalaa. Akkami dubbate amma maaliif jirta? Nagee ollaa satteenyeesuma ija mana gorgoruu jira. Sigarraanumaan ol garee assalaamu alaikum jee juu jee dhiira buna irra keessee jee akkasa ol gore mana kanatti. Nagamaan si gaafa dhiyeessa ol gore. Akkasii sirri hanga bu'aa jammata kee bu'aarsu jala taatiin kofla. Waan kofla koflaa nu himaame har'a lubbuun kofli kofli naan jette. Ana fafataa jechuun fadhatiyyaa. Viidiyoo sii fi Muniiraa raasa tokko namni waraabee maxxanseeti. Niin ganama kana garri bakka akkuma carraa harka gangaladhee duu ga'ee bar. Vaasiliin gude. Maali? Vaasiliin aba maayir vaasiliin gude kan maalitti dibuu fi maalitti dibuu fi gaafi gaariidha maayir. Vaasiliin moo akka akka hin goggogne itti dibu jira miila kiyya. Bakki biroo bakki vaasiliin dibanni jirti isa. Hin jirtu boo kun dhukkuba nama qabsiisan dibateen ati ittiin dibin. Akkasii akkasiin dhagayeefiin jaamaltiin beekama Oromoon istaalee biroo qabdanii se'a. Isin maaliif feetan maaliif feetan nuti nuti yoo feene akka tokko goona. Nuti yoggaa qabbanti faan qabbanti faan nama seente duuda kana faa dibaniiti ukkaamsanii vaasiliin. Bakka qaamni miilli faa maali hidhii tota nama baqayte faa diban. Ammaa soo. Taanaan hin beeku. Hanganaa ijoolleedha. Hin baallaqne hanganaadha. Hanganaa daa'ima. Ammaa isa diban ni beekta ati hin beektu na gaafa dure. Ayyee eessa diban? Fuulatti diban. Fuula fuula nama gurraachomsu baay'isuu nama gurraachomsa hin yeera. Yaa obboleessa keenya nuti biyya nuti biyya nuti nama akka ganda keenyatti vaaziliin namni dibatu tujjaara beekna nuti. Warra baadiyyaati. Kanaaf daddariinoo mina salliitaa jedhanii muniiraa afaadhaan dhiiroo baasii kana calaa dabalu. Maaluma barga akbaara sii qabaa lubbu. Dawwali kaa booda kaa har'a qaboottiin jiraanii haasofnya dawwali. Dawwali. Du'aa naa godhee abilkee keenya wallaahi miilaan na itee kalee na dhukkubu jira obboleessa keenya. Kanaafis si dheebadhi yoo sitti wayii si hima jeeti ati na dawwali. Wallaahi milkii keenya waggaa sadii fixee mee sin garsiisaa bara miila kun wallaahi du'aa naa godhe. Kalee miti miila lama itoo bar waan birootiif maali maali tiruufaa. Waanuma amma gad deebi'ee ufa. Amma gad deebi'ee xiqqishoo xiqqishootti hafe. Daa fudhachuu jirtaa? Wallaahi kalee akka malee na dhukkuba ilmoo teenya wallaahi. Kalee ta'uu dhiiga dhiiga sifirraa fuutee silaaltee manaa kuma dhayitee. Karaa maramee wallaahi. Kalee siin jedhi dhibba dhibbatti. Annin qabaan duraan waggaa sadii hin deema akka malee na dhukkuba ammaa. Okay, keessaan haasofnyaa.